beela bor darbuuf jiruuf xaafii xobbeettaamanii erga nagattee deemte jedhigaa nagaadhaan. Daalachoo goodaa jaree luugamaan takaalanii jaalalloo qoosaa baree sibiraa na waamanii. Dachee lafa Oromoo marga jiidhaa afanii jaalalli qoosaan barre nulachuutti naafanii obsi yaa kuluulee koo akkasitti nafanii. Akkamittan obsaree obsuufan humna dhabe obsa jedheetan mar'ummaan koo dadhabe. Mar'immaan kee hidhadhu jootee yoona waaqalaa wallaggaarra naannoftee waxaltaa buna qalaa warqeen qecoo taphattaa si fudheen najjoo galaa. Warqee dhakaa wallaggaan utuun najjootti galee hin ooltu kaa wal argaan yeroof na raasta malee. Oromiyaa naannesseen si geessa gibee gamaa kan kee haasofta malee hin beektu dhibee namaa si fudhee jimmaa bu'uuf qalbiin kan koo jeeqama. Galmabbaa jifaarii utubaan gibee gamaa yoo daftee dhufte maali qalbiin sumaaf jeeqama. Amman dhufu dhiifama dhimmi dhimma jiruuti an ilma caalii shoonoo ilma salgan iluuti. Yaa ilma caalii shoonee kan firris abbaa waggaa ilma iluutti boone maal yoon si quufe takka. Baaleen daawwiidhaaf deemaam bineensota daawwachuu malee nan dinneem kuullee qalbiin kee na hawwachuu. Baalee biyya qamadii gadamsi diishoon gala mee kun na fudhuu badeensi wajjin gala. Dafeensa Oroma jedhee caaliin buna kassare baddeenaa wajjin galuuf maaf qaamni kee jarjare jaallataan onnee qabu mee dhuguma kanaare. Marrataan kotteen qabu barruusaatu 60 jaallataan onneen qabu mar'ummaan turaafama. Mar'ummaan koo haraasu iddoo kee qaxalee koo si caalaan si jaalladha sagal daddabaleetoo kottu keessa burraaqii siif baneera onnee koo.